Zabanul aakhir jirra, qiyaamaan dhihaateen gartu, mallattoo qiyaamaadhaatu gaafa dachiin girgiroytu. Qophaawii firraa jabaadhu, azaaba Rabbiin obsitu. Yaa Rahmaanu yaa Rahiimu, dureessa siiniin duroomaa, yaa makhaaliqa waannaan yoomiin makhluuqa hajamaa, na dhiheeysi yaa Rabbii koo, tanaafiin hogguu siyaamaa. Milkii dhugaatu zabanul aakhir jirra, qiyaamaan dhihaateen gartu, mallattoo qiyaamaadhaatu gaafa dachiin girgiroytu. Qophaawii firraa jabaadhu, azaaba Rabbiin obsitu. Yaa Rahmaanu yaa Sirreessutan sirreessa. Mee gara laafoon haa dhufu yeroo takka. Dogoggora akkanaa hin jiru. Isin si Dogoggora deebisa. seeraatu hin ta'in kun Deebi. dogoggora seenaa keessaa bahuun dandeenye Namoonni hojjete. haaraa yoo jiraatan viidiyoo Mubee koo na dhageeffadhu taasgabbaa'e. Mubee kiyya na dhageeffadhu ila. Mucattiin kun amma osoo kophaa ofii jiraatte, an amma Biiftuun kophaa kootitti otoo rakkoo wayii narra gaheeti karaarrallee buleetiin ganamatti natti bari'uu danda'a. Mucaan kun daa'ima harkaa qabdi. Mucaa kana immoo daa'ima waliin boru ammoo otoo rakkoo wayii rakkoon biraa irra gaheeti wanti kun nu gaafachuun keenya, seenaanis nu gaafachuu hin oolu, ijoolleen keenya bira dhaabbachuu qabu. Kanaaf hundi keenyaayyuu dhaqnee karaa jiruun jechuudha irratti hojjechuu, mucattii kana bira dhaabbachuu, mucattii kana qarqaaruudha. Kanan jedhe malee ani mucichi dogoggora Ayye. hin qabu jechuu Ani kooti. immoo mucaa dogoggoreera jette se'ee. Lakki abboo, dogoggora takka mucaa immoo dogoggoreera abadan hin jedhu, dogoggoree miti kan hojjete. Mee gara laafoon adda baasee dhufaa jira. Kanaafuu namni Jedhee mucaa jibbaa kana beektan yoo dubartiidhaa qabuuf jiraatani. jibbaa haadha isaarraa qabuuf jibbaa Deebisa dubartiidhaa booddee. qabuuf kana godhe. Yaa. Gara laafoon adda baasee Kanuma dhufaa kana jira. irratti Tokkoffaa share kan gootaniif gara laafoo illee waa adda baasee dhufa jedhaa jira. Namni mucaa kana beektan suuraa isaallee haga beektan yoo taate WhatsAppiidhaan ergaafi. Akkuma viidiyoo isii gabba'e kana inni asitti amantasu fidee amma kana. Mubee irratti ergaa warri suuraa isaa kan qabdan jechuudha. Kan agartee WhatsAppiidhaan ergaafi. jiran kan viidiyoo sana agarsiisnu immoo beeksisee takka viidiyoo sana uummatatti agarsiisnu. Viidiyoo ammaa kana Namoonni haaraa agarsiis. hedduun Viidiyoo ammaa. maaltu Kan jira mucayyoo maaltu sanii Bakka arabaa jechuudha. sana irraa mureera. Mucayyoo sanii. Bakka arabaa sana gara laafoo galchee ammasitti ilaalaa, Mubee miira keessaa ba'e naan jettu miti. Hin ba'u. Hin ba'u. Hin ba'u. Maal Kottaa bakka bahama koo kun bu'aa. miira keessa hundi namaatu seenuu qabaayyuu malee maal baata? Mubee, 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 dhageessa, miira keessa jirtu ati. Mubee. Sabboona Oromooti, leenca Oromooti, miira keessa jirtu nu bara miira keessa jira, itti fufi obboleessa. Galatoomi Yaasiin kiyya. Kun ola bakka afaan Oromoo qofa isinii mureera la. Ilaalaa. Mubee. Sagaleen hin jiru. Koppii paaspoortii silkii keessa jira warri Ndagamu sagaleen kiyya. Innaa karaa gubbaarratti na galchee asfitaala na geessee, paaspoortii fudhatee, koppii paaspoortii silkii keessa jira, warri silkii warri ishee hundumaa fudhatee asfitaala na geessee, asumaan asfitaalatti na gatee. Innaa poolisiin innoo itti dawwalullee, poolisiin innaa itti dawwalu silkii cufatee waan hundaa fudhatee. Inni kana taasisa ture sarara guddaa fi wanta baay'ee. Qoy. Tuffattaa kallee, tuffattaa ana beerii kalleeti ana aksittal. Oromoo laalaa. Oromoo. Miira keessa hin jiraan jaran kana laalaa. Okay. Ana kanarratti gatee daa'ima wajjin kararratti na gatee, dammoo immoo hospitaala na geesse, hospitaalatti na Yaa Rabbi galchee yaa kararratti na Allah galchee yaa kararra Rabbi. immoo na fuudhanii manatti na galchanii. Inni immoo Abdulfattaa jedhama. Akkatti kararratti daa'ima kana wajjin na gatee. Araba fuudhee gale. Dubbadhu gara laafoo kottu. Irra deebi, namni amma seenaaru jira. Irra deebi mul'ismee. Okay. Eenyutu Ibboo dhufe? ani intala Oromoo Gara Oromoo laafoon si deebisa. miileenaan biyya jira. Oromoo miileenaan biyya namaa keessa jira. Oromoo miileenaan Dubaayii keessa jira. Intalli Oromoo namni fudhatee galu dhabamee akkasitti gatamtee eenyummaa isii irraa jijjiiranii Arabni fudhatee galuu caala salphinni hin jiru. Miira keessa isintu galee jira. Miira keessaa ba'a. Wanni miira keessa isin galchu immoo namummaa dhabuudha isin. Utuu namummaa qabaatte, utuu obboleettii koo taate, si galee, utuu obboleettii koo taate jedhi yaadi, ilmi dhiiraa shamara intala Oromoo kabajamtuu geessee mana hakimiitti paaspoortii irkaa fudhatee, bilbila irkaa fudhatee, akkasiin duutuudhaaf, akkasiin beeloftuudhaaf, waan inni rakkate minaamin, waan inni rakkate hin beektanu, waan inni rakkate hin beektu. Hin nyaatu na biratti. Yoo rakkate lakkoofsa kiyya barbaaddatee Oromoo biraan na gahii jedha. Kanan beeku jechuudha. An nama isaa gadi nama rakkoo bucuu qabuyyuu gargaarseera. Lakkii Oromoo intala Oromoo geessee mana hakimiitti gatii telefoonaa fi intinaa fudhatee baduu hin arginen. Kun ajaadha. Tarii Oromiyaa keessatti kan dhalatu gosa danuu jira. Sana keessaa yoo ta'e malee ilmi Oromoo gara laafa wallaahi. Ani ilma Oromoo dubartii akkana argee boo'uun argee malee ani ilma Oromoo geessee shamarran mana mustashifaatti gatee biraa deemu hin argine qoy qoradhaa si macarashaa isaa mucaa kana. Hin dhufaa jaallateen nufu sheer godhaa Musxafaa moo maal jettan kottuu hawaasa kee qalbii sitti cabe dhiifama gaafadhuu mucaan kaa fuudhii guddisi isiin firii taatee jiraattu. Situ guddisa mucaa kana. Haga kanattan si wajjin deema. Haga ati mucaa kana harkaa fuutee kophaa guddistu tan si wajjin deema. Teessee immoo ilaalta. Mucaa baachiftee baddee miti. Mucaa kana baattee wajjin rakkatta. Teenyee wal ilaaluuf jirra. Miidiyuma hin fayyadamu. Warra addaa. Yaa'u intalli miidhamteetti nama gaddisiisa. Intalli miidhamuuni ammoo waan ati jette sirruma dhiifama gaafatee mucaa gargaaruu qaba yoo danda'e yoo dhabe immoo Oromoodhaanii ani nan dhabe rakkadheen akkas godhe waan ta'eef na gargaaraa na cinaa dhaabbadhaa jedhu uummanni Oromoo cinaa dhaabbatu. Yeroo hedduu namni tokko tokko ofittummaa baay'isa. Namni tokko tokko immoo rakkateetumas immoo murtoo dabaa kan fudhatus ni jiraata. Kana hundumaayyuu dhugaa jiru chaas isaamee irraa baramee waan jiru murtoo murteessuun gaariidha ree yaada. Akka obboleettiitti immoo obboleettiin mucattii hidhamteetti mucattii haga danda'ame gargaaruudha. Mucaas immoo mee akka inni hin baqannetti karuma nama beekamuun fidamee maali rakkoon kee maal balleessitee maaf akkas gootee dubartii siif deessee maaf akkas gootee jedhamee gaafatamee sana booda immoo hin jiru osoo murtaa'ee gaariidha jedhee yaadaan. Sanyiin kun nama ajaa'ibaati Oromoo. Sanyiin kun nama ajaa'ibaati. Ofii isaatii gara laafessa dubartiidhaa gadiiti wallaahi. Waa hunda ayi poozitiivitti akkasitti yaaduu keetti nan gammada. Na tasgabbeessaayyuu. Akkasitti yaaduu kee hin jibbu'an. Garuu sanyii koo yoo akkasitti yaaddeef ijoolleen keenya kalee keessaa baafachuu deemaa jiru sanyii. Sanyii ajaan akkamiiyyuu ilmi Oromoo intala Oromoo geessee mana hakimiitti telefoonaa paaspoortii kaa fudhatee bachisiisaa rakkoon sanyii koo. Ana akkasitti yaadu maaliif yaadde siin hin jedhu. Anaafis akkasitti yaaddeetta eenyuuf akkasitti yaaddaa. Gara laafuun deemeera. Jaarsaanii fi Hussein keessa nam tokko. Ani sirrii godhachaa jiru mubee kiyya. Mucaan balleessaa amma hin jedhamne balleessee jira. Haa ta'u immoo waan hundumaayyuu bifuma tasgabbii qabu xumuruu wayyaa mucaas barbaadamee jechuu barbaade malee intala durbaati. Ajaa'iba goote jennee noo sanyii koo. Jaarsiin osoo hin deebisu. Yaadni kee sirriidha. Sanyii koo. Yaada kee duran dhaabadhu. Yaada wal adda ilmi namaa ati yaada kee jechuu kootu hin taane an cakkanuudhuma barbaade sanyii. Beektaa addunyaa kanarra namni kun hunduu bifa garaagaraa qaba, amala garaagaraa qaba, waan garaagaraa qaba beektaa mubee kiyya. Amma warra jalaa yaada namaa wanti jechuu barbaadan dhiisaayi namuu yaada mataasaa qaba. Akka kootti waa hubachuu tasgabbii murteessuu wayya. Amma mucaa dhumti amma gabbaatee akkaatti miidhamte kuni dhugaa sitti gaafa isaa agarte immoo bakka beektaa dubartiin gara laafettiidhaan beektaami bakka na jalaan tuqin haa isiniin jetti. So kanaafi dhuguma rabbiiti waan jiruun isinitti himaa jira. Kanaatiifi bifuma tasgabbii qabu ishiillee tasgabbeessaatuma waan ishii gargaaruu qabu gargaaraa mucaallee waamanii mucaallee eega haasofsiifameen booda murtoo jiru murteessuudha. Haqa jiruudha. Wanna dhugaa haqa jirudha mubee kiyya jechuun ani jireenyuma keessatti waan akkasii hedduun arge. Kan osoo dhuma rakkatee iyyuu immoo gatee baduu hin qabu ture. Haadha ilmoo isaati wajjin rakkachuu qaba. Nama karaatti itti dhufe iyyuu wajjin rakkachuu qaba. Sirriidha yaadni keessa nama aarsaa nama aarsa baay'ee. Garuu immoo tasgabbumaanii xumuruudha. Waan hundayyuu jedhee yaadaani. Mucaas hin beeku, intalas hin beeku, lamaanuu egaa ilmaan Oromoo jedhee yaada. Ilma Oromoo miti. Dhala abbaa dhalli namaa kamiyyuu karaa irratti gaafa rakkatu mube ijaan laaluun ni ulfaata. Dhugaa sitti himaa jira. Nama fakkeenyaaf kaleessa osumaan karaa irra deemu dubartoota ijoollee baatanii karaa irra taa'an kana arge beektaa jaa. Argee bira darbuun dadhabe, dhugaa rabbii garaan kiyya na raafame jechuudha. Jechuun ni ulfaata, nan beeka. Waan hundumaa immoo tasgabbiin haa laallu, murtoo murteessuun dura isas Ayyee. rakkoo isaa. Galatoomi sanyii koo, jechi Abbaa kee murtii iyyuu ragaa sassaabbatee rakkoo jiru baree murteessaa miree akkasitti haa murteessinu jechuu barbaade. Sirriidha, garuu kanaan dura waan ati amma jettee kaate na mudateera. Dubbadhee kanaan gara laafootti deebina. Gabaabseen dubbadha. Gaaf tokko intalli tokko akkas dhuftee ilmoo lama wajjin Saawudii keessatti gatee badee, ijoolleen seenaa sana beektu ajjala jiraachuu dandeessi. Gatee badee jechuudha. Ani ijuma isaa argee ciniinee foon isaarraa kutee tufe bakka malee narraan galu maal jettee aaga kana aarte beektaa. Gaafan gurbaa akkan godhe godhee as rukutee achi rukutee baxabbatee fide beektaa. Wallaahii boromtamu namatu dubbadhu naan jedhee mubaarikiin sin jarjaree naan jette ragaalatti baate. Kunoo kanumaaf isin jecha. Eeyyuu sitti Mee himatee sadii isaati amma isin wanna godhaa kaa egaa gootanii Ayyee. gara laafoo wayiin deebi'e Gara gara laafoo laafoo dubbadhu. irraa dubbii fudhadhaa kaa mubee. Egasii Isin mucayyoo waan barbaadde eegaa jettu jiran namni nu marti dirqama ka eegaa namumaa jiru keenya mucayyoo baannaa. sagalee ishee. Waan barbaadde jettu. Mube Ayyee. Bilbila wanni seenee bahee fi an bilbilee akka isiin sagalee ofiitiin isinitti dubbattu barbaade. Akka carraa ta'ee SIM kaardii walirratti hidhaaraa yoo isitti bilbilu shabakaan asii hin qaba ishii networkii WiFi hin fayyadamaa hin jiru na addaan kuta, sagaleen kiyya hin hojjetu biratti. Mucayyoo Bilbila amma naa kennuu dubbisee dandeessaa, jira. Kaardiin qabaa nan dawwalaa fi. Okay. Naa kenn amma WhatsAppiidhaan mute godhadhuti WhatsAppii irra seeni, yoo si buuse sin deebitee galta, naa ergi, dawwaleetaniyyi ittiin haasa'a. Akkanuma Nu akkanumatti seenaa dhiisa. Ayye, shamarran keenya akka sanyiin jedhe gara laafettiidha. Eeyyee, gara laafettiidha. Wantumti dachee keessa gadi balleessaa jiru gara laafummaa jaraati. Warra koo dabalatee jechuudha. Isin galee isin garaa laaftu akka barbaadetti godhamu malee nummoo akka nama tokkootti yaaduma sirrii jara yaaduu qabna. Gochaa kana balaaleffateera. Haasaan sanyii diqqoo waan natti falme yookiin hin seena. Gara lammanuutu nu ilaaleera. Maaltu cakkaanyii isa godhe isa jedhu fidaa gaafadhaadha wanni inni jedhe malee wanti biraa miti laa. Maaltu garaa jabeesse mucaa kanaa? Wanni isii irratti raawwate immoo sirrii miti. Dhageessanii gara lamatti qoodamtanii immoo akkasii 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 hin jedhinaa diqqoo. Wanni inni haasa'e dhugaadha. Rakkoon hin Maaltu garaa jiru. jabeesse? Yoo jedhan illee suni rakkoon hin jiru. Maalifiini amma Laa laa. yoo itti jabaate mucaan kun baqachuu danda'a. Yoo immoo amalaan itti hiikanii haasofsiisan rakkoo isaas baruun hin danda'ama. Gorsanii sirreessuunis hin danda'ama. Akka boru haadha warraa isaas ijoollee isaas dhala irraa godhateera bara already walirraa dhiiga walirraa qabu waan ta'eef gara waliin dhaqanii hin qaban waan ta'eef inni illee social mediatti na baaftee akkas na gootee maal maaliif boru akka hin jenne tasgabbumaan akka jaarsaatti walitti fidanii walitti araarsanii waan jiru xumuruun gaarii akka jedhu. Fudhatee fudhatee galuutti hin Already gargaarra. Mucaa already mucaa walirraa qabu isaan waliin dhaqanii. Waa mucuu wanti miira keessa galchee maali beektaa? Gatuun ilaa ilaa mana irkaa fudhatee baduu sana na aarsera malee Inuma nama namni inuma nama aarsa. Ee, dhaggeeffadhu sanyii koo, haadha manaa koo Samiiraa beektu kana yoo rakkadhe kiraa manaa waan irraa kaffalu yoo dhabe gara hin deemu yoo dhabe, dhaggeeffadhaa, al tokko nan bita, gara hin deemu yoo dhabe sanyii anuu gatee hin deema. Lakkoofsa illee si ergeera WhatsAppii keessa hin deemi. Ayyee ayyee, kanaas bakka. Kanaaf sanyii koo Sagalee isin dhageessisa. Yaada an jalqabe sii xumura. Maa inni beektaa? Yoo rakkadhe, yoo haati manaa kootiin harkatti rakkattee mucaa kootii aannan bituu dadhabee kiraa manaa dadhabee jedhe sanyii. Kanaa manna si galeera, argeera, kan laa na mudateera. Kanaa manna ilmoo koo an jaalladhu, haadha manaa koo an jaalladhu rakkisee hojii illee dhabee, isiinis rakkataa, ilmoon koos irratti akkas beela'aa, kiraa mana waan kafalu dhabe jiraachuurra qilee seenuu wayyeedhee kan deemu sin jira wallaalee miti. Garuu paaspoortii siif paaspoortii siitii fi bilbila si jalaa fudhee hin deemu. Ilaa bakka kana la. Si galee? Dhuguma Kanaaf namni dhugaa keeti sun jechuun dubartii gatanii deemuun sirrii miti. Sabaayyuu sii ta'uu qaba. Beeloftuyyuu wajjin beeloftee rakkatuu qabda bara. Mucaa wajjin isaayyuu kophaa miti. Suni sirriidha. Garuu hubadha, jalqaba isuma waama gaafadha. Ani akka argamutti barbaadame aadabamu adabbii barbaade balleessaa isaas itti himamu. Yoo sirratee Bakka. too'ii dhuguma immoo gaabbee ishii wajjin hin jiraadha. Dhala koon guddifadha. Is good. Hin gargaarraani. Hin gargaarre. Akkasuma beeku. Gara laafoo dhiifama egaa keessumaanis itti karaarran ture tapha kee irratti argamuu Ooyye. tapha keessan irratti argamuu hin dandeenye ani karaarran ture dhiifama. Tole haa ta'u bakka yeroo gaarii qabaadha hundi keessanuu. Ulfaadhu sanyii. Ulfaadhu. Ati kan rakkattee jirtu Amubaarik Musammaan jedhama araba wayitu viidiyoo kee waa hunda irratti erge. Ayyee. Ayyee. Amma muka jala jirta ati. Amma rakkoo keeti yoo rabbi jedhe furmaata sii goonaa naannoo kamiin jirta? Waan taate dhiisate amma waan taate yeroo si gaafannu qabna naannoo kamiin aaleen hin jirta? Mister Hussein al tokko dhiifamaa wajjin miyuutii irraa naa kaasi. Kaardii aan dawwale waan ta'eef. Aaleen hin beektaa Mister Hussein? Aaleen hin beektaa? Aleen gara laafotu irratti kalayaan. Aleen irraa faaladha. Namni aaleen jirtanu nu qaqqabaa. Namni aaleen jirtanu. Jira ijoolleen hin jirti ijoolleen ni argina. Ijoolleen aaleen jirtanu karaa maallaqaatiin waa tokko intinaan jenna waa'ee maallaqaa sagalee abshiraa sagaleen jiraati. Maal jette obboleetti? Ijoollee ati anati ijoollee sii godha akka gootu ammaati. Maal maqaan isaa? Abbaan manaa keetii eenyu maqaan isaa? Maali jette maqaan isaa? Barreeffadhu. Inni Mustafaa moo maal jettee dubbatte viidiyoo irratti? Abdul Fattah jette viidiyoo irratti. Abdul Fattah. Qoya qoya. Viidiyoo irraa Abdul Fattaani Abdul Fattaani maqaan inni bakkeetti itti waamamudha. Maqaan Abdallaa jedhu immoo maqaa paaspoortii isaati jechuudha. Eshi. Namni kun maaliif si gatee bade? Batiidhaan kan ammoo guyyaa torba ga'ee jira. Mute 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 mute. Ta'uu barbaada yookaan immoo tuyyuu asitti tuyyuu furmaata takkanaa laalii jedheeni beekte. Jennaan inni bakka kanumarra jedhee gadhiseetumaan badeetiin jedhe. Qoy. Anichi muka Isin isaan agarre bakka. isin wal fuutanii moo jaalallee dhaga'i egaa jaalallee keeti moo wal fuutanii? La asumatti walitti dabalamne malee wal fuunee sargii godhannee wanna warris beekin jiru. Warri keessan lammanuun beekanu Hin beekan isaan kiyyallee hin beekan. Nikaa Akkuma nama tokkotti asii walitti dabalamne malee. nikaan qabdanu Ee. dalagaa dalagataa turte ati. An dalagaa irraan ba'u dalagaa irra ture aguma daa'ima argadhe. Maallaqni kee hoo? Qoy maallaqni kee hoo? Maallaqa haga dalagu kaan isuma tuyyuutti fayyadama. Kaan immoo tuyyuu maatii kiyyallee hin gargaara. Deebiitii immoo akka 3000 dura harkaa qabaa ture. Deebi'ee bakka daa'ima kana da'ee jennaaniin kiraan manaa kafaladhe. Deebii kiraan manaa sun dhumee jennaaniin namichi immoo guyyaa dheengaddaa raasatti na baasee jechuu abbaan mana kiraa'e. Amma Isin dubbisiisuu hin danda'u waa biraa dhabnu jechuun lakkoofsinii kenne. Namichi keessaa gadi bahi naan jedhe jennaaniin ishii jedheeni bulii 20 akkas irra taree mana isaa irra jechuun achumaan bakka namichi gadi na baasee jennaan ba'ee urgoo guyyaa dheengaddaati kunoo muka kana jala jira. Muka jala taa'artaa? Suuqii fa'aa dhaqee achillee tattaa'ee tattaa'ee yoo immoo achii sodaadhe deebi'ee muka kana jala ta'a. Mukni akka gibbii adirii wayii qaba. Ayyee amma ijoollee aaleen ijoollee si ergina lakkoofsa kanaan si argatti ijoolleen? Hin argatanii ka lakkoofsi kiyyaa adiillee wasaapillee kan. Ayyee amma lakkoofsa kee ergine nama si fudhachiifna. Kalees Maqaan isaa Abdallaa. Abdallaan dhalataa naannoo kamiiti? Anaaf inni biyyuma tokko Arsii Asallaa. Arsii Asallaadha? Godinni kennas tokko. Abdallaan taaksii moo maal oofa jette? Hojiin isaa maali? Dalagaan isaa? Lala waa takka hin qabu waa takka hin qabu duraan masiraa dalagaa ture masiraa keessaa bahee jennaaniin mana ijaazaatti qabatee ofuma ciisutti ka'e. Gaafa kaan immoo osoo mana ijaazaa qabatee ciisu wallollee jennaaniin basi sababuma irratti daa'ima baadhate jennaan ji'a shan irraa walloluu jammarre achi walloluu jammarre dalagaa deemaa galaa yookaan immoo dalagaa seenaa kalaati achuma irratti walloluu jammarre hambasina jijjiiramu jammaree gara taraa gara taraa gaafa kaanii waluma ka'ee kumaan bade waan dalagaa deemee deebi'u hin jiru. Ayyi. Achuma kalaasii. Amma ati bakkee jirta jechuudha, maallaqa sin qabdu bakkee. Achuma ganni taree immoo olii gad deeme bas akkanuma dalagaa yookaan ijoollee bira galaa. Ijoollee sunniin immoo akkasumaan qabamanii kunoo biyya galanii jiranii jechuudha. Baasii 3 akkas guuramanii namni likkii hin qabu, bakka inni qabamee hin beeku. Ijoollee an bira galu immoo qabamee biyya galee jira jechuudha. Baay'ee qabaman barana. Sababa sanii fi hedduu takka rakkachuutti jira siin jedha. Hedduu takka jechuudha, hedduu takka rakkachuutti jira. Abshir. Amma gurbaa kana lakkoofsa qabda? Lakkoofsa san cufatee jira bariin. Takkattiin hin dalagu. Hiriyoota isaan beektaa? Maqaa hiriyoota isaa? Wallahi ijoolleen ani beeku hundi isaanii biyya galanii jiranii. Silkii isaallee narraa sababa isaa wallollee bas akkana akkana inni jedhee ni himate, birriin qabdiin daladdii yoo barbaadde biyyaa galtoo barbaadu baadde achi keessa haa duutu jedhee akkuma bakka nama takkatti yoo jetti nan birnaan bilatu godhe. Tiktookii qabdaa ati? Hin qabaan illee seenee hin beeku bar. Tiktookii qabdaa miti? Tiktookiin kee 1000 ga'eera? Hin qabaa, garuu ani seenee maal maal jedhee hin beeku. Laa, amma dirqamatu nama seensisa. Jaallanneen seenne, hundi keenya iyyuu rakkuma rakkoodhuma hawaasaatu isa seensisee. Kanaafi amma si affeerraa, kottu live seentaa. Intinaa naa ergi, maal maqaan isaa, tiktookii kee meemee share natti godhi WhatsAppii, amma WhatsAppiidhaan si dubbisa. Wallahi an beekee share illee hin godhuu, meen gaafadhaa achi. Ijoollee si bira jiran jechuudha tokko. Maaltu jira maal? Suuraa screenshot gootee na erguu hin dandeessu tiktookii kee? Suuraa Maqaa isaa. Suuraa kaasee suni. Bakka maqaa isaa footoo kaasii na ergi. Eshi. Ayyee. Raqamni kun Hin daawwataan, yeroo daawwattu. Siin daawwatu dhiyeenya harkifnaan. WhatsAppii kan laa kan koo Itoophiyaa miti, Masriin jira. Mubaarik Musammaan jedhama, ati nan beektu, nan nageenye. Nambarree ati nambarree Mubaarik hin jedhama. Mubaarik Musammaa. Ittiin nan jiru mataan, wallahi. Mataan kee ayi, abshir abshir, akkuma qabu. Hin beeku bakka Itoophiyaa isaa. Itoophiyaa miti, Masriidha. Ati nan beektu ati Mubaarikiin? Laa, hin beeka, Mubaarakiin hin beeka bari, lakkoofsa yoo laalu Itoophiyaa na fakkaata. Akka gootu. Kottu, amma tiktookii irratti si eegaa jirra. Nama hedduu si eegaa jira, inshaallah waan dandeenye si gargaarra. Ijoollee illee si goona. Kottuuti rakkoo kee ifaan ifatti viidiyoo mul'adhuuti. Rakkoo kee muka jalatti akka dukkana keessa kun amma viidiyoo naa ergamee kee gara laafoon naa ergee kee viidiyoo kee kottu, achi jalatti yoo si erge uummanni sinniisu. Suuraa namichaa illee naa ergama. WhatsAppiidhaan. WhatsAppiidhaan tokko laali naa ergi. Amma naa ergiti, kottu WhatsAppiidhaan. Haga deettee turteetti gaafadhu. Moo waan ammaatti. Kalaas, qaamaan dhufti, abbaan barbaade ol seenee gaafatu. Share share godhaan dhufte.